Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa sadii, wixata, roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a torba haga torbaaf walakkaatti dambalii gabaabaa meetirbaandii kudha jaha yookaan kiilooheersi kuma shantama irratti qophiilee isiniif dabarsu amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Har'aan guyyaan Adoolessa 21 bara 2014 dhaggeeffattoota keenya kabajamoo nagaan keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u.Qophiilee keenya hordofuuf akkasiinif tolutti sagantaa har'aaf qabnuun dursee isin beeksisa qophiin hundee waa'ee hidda latiinsa Oromoo keessaa kan Arsii irratti kan qophaa'e yeroo isaa eeggachaa jira jira.Qophii fayyaa hawaasaa immoo nyaata aadaa Oromoo barsiisu irratti kan xiyyeeffate hunda dura kan dhiyaatu oduudhaan kan isin keessummeessu lalisee olaajooti amma gara oduuteen isin dabarse. Akka mooltaa'n dhaggeeffattoota keenya hodhu saaxii kanaaf qabnu sinittimoo an oduu kan sinittimu dhaabaa isaa waliin jiraate. Uummata Oromoo Sidaamaa aadaa waliin jireenyaa qaban eeggachuun diinasaanii inni kaarratti gamtaan akka hojjatan addi Bilisummaa Oromoo fi Adda Bilisummaa Sidaamaa hubachiisan jaarmiyaaleen lamaan ibsa gamtaa baasan keessatti ummata oromoof Sidaamaa idda kuusha ta'uu caaleyyuu aadaaf sirna addaa kan gadaaf lo'aadhaan bara jireenyaa hollummaa gaariidhaan jiraata akka dhufan hubachiisan. haa ta'utii jedha ibsi kun mootummaan itiyoophiyaa kan paartii adda bilisa baasaa ummata tigraayin hogganamu bara aangoo dheereffachuuf jecha ummata lameen walitti buusaa jiraachuu ibsuun uummati lameen akkuma duriitti waldhabdee jiru karaa nagaa hiikkatanii akka gaariin akka waliin jiraatan waamicha godhanii jiran keessayyuu dhiyeenya kana oromiyaa kibba baalee aanaa angaatuu keessatti waldhabdeen dabballoota adda bilisa baasaa ummata tigraayin qabsiifame. Qabeenyaaf lubbuu namoota hedduu balleessuu kan ibsee ibsi gamtaa kun gochaa gaddisiisaa kana balaaleffatee jira biyyaalaa fi keessatti mootummaa abbaa irree aangoo irraa buusuu fi nagaaf bilisummaa argamsiisuuf jaarmiyaalee lamaan gamtaan hojjachaa akka jiran kan beeksisee ibsi kun uummatni lamaan dhibdee jiru aadaa jiruu hiikachuudhaan akkuma kana duraatti obbolummaa fi wal kabajuun akka jiraatan dhaamee jira. Poolisoonni Itoophiyaa mormii jimaata darbe magaalaa Finfinnee keessatti ordoftoota amantii musliimaatiin adeemsifame dhaamsuuf namoota hedduu akkamiidhaan beekame? Bakka-bu'oota keenya haqaaf seeraa amantii keenyaaf dhaabbatan haayiikaman kan jedhu dhaadannoo dhageessisaa kan turan mormitoonni Aniwaar Masgiditti walgaan bakka adda addaatti walitti dhufuudhaan mootummaan Itoophiyaa amantii isaanii keessa kan seenne gaafachaa turan. Mormii karaa nagaa deemsifamaa ture kana dhaabsisu poolisoonni mootummaa namoota argatan mara uleedhaan reebaa akka turan ijaan argitoonni himanii jiran kana malees namoota nagaa reebanii kanneen otoo dhiig-dirra yaa'u konkolaataatti fe'anii deeman akka jiran kanneen argannuu gabaasaniiru yeroo soomanaa kana hawaasni musliimaa kadhaa guyyaa jimaataa wal gahan irratti namoota hidhaman haayiikaman nagaan haabuu jedhanii waan gaafataniif mootummaa Itoophiyaatiin garmalee miidhamaa jiran. Akkoo duunuu ga'eetti namoonni 500 ol akka hidhamanii fi hedduun isaanii immoo madaanii wal'aansa dhabanii akka jiran beekameera. Mootummaan Itiyoophiyaa gaazixeessitoota biloogeesitoota kanaan dura hidhee jiru irratti himannaa shororkeessummaa banee. Himannaan kun ilaalcha lammii biyyaa sakaaluuf kan tolfame jechuun qaamotti mirga dhala namaaf falman kan akka himarraayit wochi fi kan gaazixeessitootaaf dhaabbatu cpje faa balaaleffatanii jiru. haa Haata'uutii mootummaan Itoophiyaa gaazixeessitootaa fi biloogeesitoota kunneen adda bilisummaa Oromoo fi Gimbo sabatti waliin hidhata qabu isaan waliin shororkeessuuf hojjachaa turan jechuudhaan himannaa guddaa itti bane akka jiru beekameera. Siphii jen yookaan gareen mirga gaazixeessitootaaf falmu ibsa baase keessatti akka ibsetti mootummaan Itoophiyaa akka lammiin biyya Itoophiyaa karaa nagaatiin yaada isaanii ibsatan dhorkaa jira jechuudhaan ibsuunsaa kan yaadatamu. keeniyaa mombaasaa keessatti hidhattoonni lama namoota afur ajjeesuun hedduu akka madeessan beekame biibisiin akka gabaasetti hidhattooti ammaaf eenyummaan isaanii addan baane tarkaanfii fudhataniin namoota afur battalatti ajjeefamanii hedduun isaanii immoo madoo ta'aniiru. kanneen ijaan argan akka himanitti hidhattooti mootorsaayikiliin deemaa turan magaalaa keessatti nama argatan mararratti dhukaasa akka turani himaniiru. haliillaa kanaaf haga kan shakkamaa jiru hidhattoota al Ammaaf namni addatti beekameen jiru. Yeroo ammaa naannoo Mombaasaa to'annaa olaanaaf eegumsa guddaa keessa akka jiru. BBC gabaaseera Gama biraatiin mootummoota gamtoomanii humnoota rippelloltootaa Sudaan Kibbaa waliigaltee dhukaasa dhaabuu irra gahamee ture akka cabse himate. Akka himannaa dhiyaate kanaatti humnoota rippelloltootaa wiirtuu isaanii humnoota mootummaan irraa fudhatame magaalaa Naasir deebifachuuf haleellaa jabaa gaggeessanii jiru. humnootni riqee loltootaa akka ibsanitti immoo sun waliigaltee lola dhaabuurra ga'ame cabsuuf kan fudhatametu ta'iin tarkaanfii hofittisuuf of baraarsuudhaaf fudhatameedha walabdeen mootummaa sudaan kibbaaf garee riqee loltootaa gidduutti baatii muddee darbe dhalate lammiilee biyyaa kumaatamaa lakkaa'aman galaafate kan kitilaan lakkaa'aman immoo mana malee akka taasise beekamaadha. Xiyyaara Maaleeyyaa torbee kana keessa daangaa ukreeniif Raashiyaa gidduutti rukutameen imaltoonni achi keessa turan dhibba dhumuun beekame. aga yoonaatti qaamni namoota dhibba argamee jira jedha gabaasti bbc. Namoota dhuman keessa harki caalaan jechuunis dhibbi tokko sagaltami sadii lammiilee dachee akka ta'an beekameera. Isaan keessaa digdami saddeet lammiilee awustiraaliyaa illee imamee jira. Akka maddeen oduu ibsanitti xiyyaarrisuun kan rukutame riqilootaa Ukrainiyaa kanneen Raashiyaan deeggaramaniin ta'uun beekameera.Haata'uutii haga yoonaatti wanta adda bahee hin jiru.Misaayila ittiin xiyyaarrisuun rukutame kan hidhachiise Raashiyaa ta'uun himamaa jira jira.Raashiyaan garuu dhimma kana namanne xiyyaara imaltoota mh 27 kana irratti namoota dhuman yaadachuun itti fufee jira jira.Oduun ammaaf qabnu kanuma qophii waliin nagaan tura. Qophii hundee kan keenyaa kun qophii hundee torbaan itti tokko isaatii kana isiniif dhiyaatu qophii irraa hidda latiinsa oromoo gosa arsii irratti xiyyeeffata itti dhiyaadha. gosa arsi akkuma oromoota kaanii baallammii gosa lamaa kan itti waamaman qabu siikoof mandoo bakki oromoon arsichaa yookaan immoo siikoo mandoo qubatee jiraatu godina amma arsii jedhamee beekamu qofaa miti baalee shawaa kibba bahaa fi haga daangaa uummatoota kibbaatti gad jira lafa arsii kan jedhamu gara kibbaatiif bahaatti. Haga sidaamaatti Gujii gara kibbaatiin immoo haga daangaa booranaatiif gujiitti lafa diriiree jiruudha. Qubannaa lafaa yoo ilaalle Oromoonni gosa arsii gosoota Oromoo kamiyyuu caala bakka bal'aarra qubatanii akka jiran hubachuun ni danda'ama. Haala uummatichaa dimshaashaan agas yoo jenne jireenya hawaasa Oromoo arsii hoo akkamitti gaggeeffama kan jedhu ilaaluu dirqama. Akkuma hawaasa uummata oromoo kan biroo jireenya hawaasa arsii kan ittiin gaggeeffamu caasaa toora gosaa yookaan immoo kan sirna gadaatiin wal qabate gaggeeffamuuni. Keessaayyuu cabiinsa sirna oromoo fi qubatiinsa abashaa wal qabate oromoonni bakka jiranitti nageenyaaf tika isaanii amansiisaa gochuuf gosa isaanii irratti hidhata guddaa tolchanii. namuu yeroo isaan keessa seene akka eenyummaa isaa ibsatu yookaan immoo gosa irraa dhufe himatu kan gaafatan caasaa bulchiinsa gosaa diriirsuun jabinaan aadaa eenyummaaf nageenya sabaa tiksaa yoo na Asirratti arsiin kun eenyu laata? Akka odeeffannoo tokko tokkootti arsii kan jedhamu maqaa namticha abbaa gosa arsiiti. Odeeffannoo naagii tokko garuu arsiin maqaa dubartii akka ta'etti ibsu. Gama biraatiin immoo harusoo ijoollee dhummuugaa sadan asoosaa fi hawaas dabalatee Isaan keessaa tokko akka ta'e odeeffannoon bakka garaa garaarraa argamu ragaa baha. Yoo latiinsa isaanii ilaallee dhumuugo arusoo asoosa hawaasoo kan jedhamu hidda latiinsaa sadii qaba. Kana jechuun Oromoo irraa yoo kaane Oromoon caasaa booranaa baarentummaa yoo kaayyatu baarentummaa jalatti marawaa marawaa jalatti dhumuu gaa jalatti immoo arsii fa'aa arginaa jechuudha. Haa ta'u malee, asoosa kan jedhamu yeroo ammaa kana Latiinsa hidda saatiif qubsuma isaa beekuun nama rakkisa. Garuu, maqaa Arsee yookaan Rusoo fi Arsii jedhu Latiinsa odeeffannoo argaman keessatti deddeebi'anii kan mul'atan ta'uu qorannoon adda addaa ni ibsu. Odeeffannoon ammi tokko. Abbaan arsii baarentuudha jedhu Arsiin immoo ilma hambaatootii jedhu Haa ta'u malee baarentu kan jedhamu dhuguma hidda latiinsa oromooti moo maqaa teessuma lafa irra oromoon qubatee jiru kan jedhu ammallee deebii ga'aan arganne. Kana waa'ee madda oromtichaa irratti bal'inaan qorannoon gaggeeffamu akka qabu waan baay'ee namatti agarsiisa. Akka odeeffannoon hedduu maqaa baarentummaa jedhu kana ibsanitti hiddi dhaloota Oromoo keessaa erga seenee akka tuturee fi Oromoon qubsumaan gara bahaatti asii achi goran baarentummaa jalatti akka hammataman ibsa. Akka waliigalaatti aasaa, mammaaksaa fi dubbii maanguddoo keessaa dameen Arsii siikoof mandoo akka ta'e ifatti mul'ata. Arsiin. siikkoof mandoo jedhanii yeroo hibsan siikkoof mandoo arsii irraa adda baasu arsii immoo siikoof mandoo irraa adda baasuun akka nama rakkisu beekamaadha. Lafa amma arsiin irra qubatee jiru kana kan lafa amma arsii bakka jedhamuu fi baalee dabalatee shawaa bahaa keessaayyuu anga tokko kan naannoo sulula dhooqaa keessa jiran dabalatee jiran akkaataan itti haasa'an akkaataan itti uffatan. akkaataan itti sirban duudhaa fi jireenyi gaa'ilii fi gaggeessaan sirnaa akkasumas caasaa bulchiinsa kan walfakkaatuuf walitti dhata tokko qabuudha gosoonni oromoo bakka kanarra jiraatan hundi isaanii eenyummaa oromoo aadaa oromoo fi dagaagina sirna bulchiinsa oromoo keessa kan jiruun of caaseessanii isaan akka of mul'isan beekuun ni danda'ama. Akka amma qorannoo jirutti balbala Arsii kan siinkkoo mandoo keessaa siinkkoon balbala shan akka qabu isaanis; wacaalee jaawwii waajii akkasumas ilaanii akka ta'an beekuu odeeffannoon jaarrolee siinkkoo mandoo akka ibsutti siinkkoon ilmaan shan qaba ifatti kan mul'atu bullaalli angafa ilma siinkkoo jedhu. gama kaaniin gosti mandoo balbala torba of keessaa akka qabu hiddi latiinsa gosichaa ni mirkaneessa. Isaanis raayyaa, hawaaxuu, kaajawaa, waa namaa, utaa, waayyuu, biiltuu yookaan harroojjii akka jedhaman qorannoon godhame ni addeessa. Maanguddoonni naannoos akkuma kanaan lakkaanii achitti galchuu. Damee gurguddaa Oromoo Arsii sinkoof mandoo akka armaan duraatti kan ilaalle kun heddumminaan qubatanii kan jiran walduraa duuban godina Arsii Baalee keessa akka ta'e deddeebifne deddeebisnee damee sinkoo keessaa angafa ta'uun kan himamuuf bulaallaan heddumminaan qubatee kan jiru gama kaabaatiin haga laga Roobeetti akka ta'e ragaaleen ni ibsu. Kana malees gosa bullaallaa keessa hammi tokko naannoo waajiif jaawwii qubatanii akka jiranillee qorannoon dhiyeenya ba'an ibsanii jiru. Gosti guddaan wacaalee jedhamu immoo laga roobeetii kaasee aga Tulluu Guuguutti kan qubatee jiru yoo ta'u qabiyyee bullaallaaf wacaalee kan adda baasu laga roobeetii. Wiirtuun qubsuma gosa waaji waajji moo aanasireen kanarraa ala gosti waajji yartuu dhundhuma kan jedhamu. Aanaa gobeessaa fi agaarfaa jidduutu kan argamu akka ta'e qorannoon kun kan ibsu yoo ta'u akkasumas aanaa boqojjii bakka gaadoo jedhamu kaabaa keessa aga daangaa silxaanaatti qubatanii jiru. Bakka kanaan ala miseensonni gosa waaji kun aanaa xiyyoo keessalli akka jiran ragaaleen ibsa. Gama biraatiin handhuurri qubsuma gosa jaawwii aanaa arbaa guguuti. Damee gosoota siikkoo keessaa handhuurri qubsuma godina baalee keessaa kan ta'e gosa ilaanii jedhamuuti. heddumminni gosa ilaanii kan qubatan aanaa gindhiirra keessa yommuu ta'u hammi tokko immoo aanaa raayituu gooroo keessa qubatanii jiru. Egaa godinni Arsii akka kanaan gosootaa fi balbaloota hedduudhaan keessatti gaggeeffamaa jira. Lafti arsii fi bakki uummata oromoo arsiirra jiru kun lafa misoomaa madda goototaa, madda dagaaginaa fi aadaa madda jabina saba oromooti. Gootonni oromoo dachee kanarraa ba'an aadaan oromoo eenyummaan oromoo akkan banne gaachana ta'uun dhaloota har'aatiin ga'aniiru. Lafti oromoo arsiin ararra qubates misooma lafa keessaa. Kan lafarraa fi kan qilleensaan guutamee dhalootaa dhalootatti darbuudhaan yoona ga'eera. Ammallee itti fufee jira. Arsii har'a yeroo yaadannuu wallaansoo gurguddaa godina sana keessatti ta'ee humnooti alagaa gootota Oromoo hedduu keessatti galaafatan. Har'a aanoleen inni rafatamu. Aanolee irratti gosoota Oromoo wareega gurguddaa baasan eenyummaan Oromoo akka har'a gahuuf bu'uraaf hundee ta'an isaan baasaniin dhalooti har'aa eenyummaafi aadaa isaatiin mata ol qabatee jiraata. Dhaloota Oromoo erga bulchiinsa alagaa itti dhufee eegalee akka kanaan waan alagaan itti fide ofirraa ittisaa waan abbootiin isaanii qaban immoo tiksaa yoo naanga'an galata qabu. Qophiin har'aa kanumaan raawwata. Torbee qophii biraatiin walitti deebina. को पैसे का से अन्ना बसावक जिराती नगार

biddeenaa fi marqaa akkamitti tolfamaa akkamiin nyaadhamaa jechuun. Wanni kun biddeenni isin hundinuu waan beekaniif ibsuu hin barbaachisu immoo waan inni irraa dalagamu yoo ibsuu barbaanne uh, namni tokko tokko xaafii irraa biddeena xaafii qofa godhata tokko tokko bishingaa diimaa yookaan bishingaa adii irraa godhaa. Tokko safi dimtura guda irraa godha. Biddeenni gosa ma a kuma Akkuma tuti Akkasumas aadaa Oromoo ada oramo jira markan kunis ga oromo gutu Oromoo ballina haisar jira marka kana uh, afelama lama ya ta ni jira marquma uh, qofa marqani kofa marka jira. jira ga markan kuni ne guya khabajakabu jira afelama tokko fa guyya ka cinni fa njiru ka ulma ba hey, hey. Guya ga nani miti guyya san fa markan heddu khaba jama asitti le du godan fi amale fawo ya suwatu guñya tan kamim mo guyya san nyane ade dara le ki nyane oke markan manjo e akasi markan oromo hundatis ni be kama oke tuba amaga ga sumbere da, da. garuu ammallee yoo keessatti amma aadaan nyaanni aadaa oromoo naannoo hundattuu uh, ni godhama garuu keessaa guddisee aadaa naannoo tokkotti ni guddata amma fakkeenyaaf dhiyoo oromiyaa keessatti maaltu guddatee uh, nyaata aadaa kamtu. Godhamaa jechuun si Oromiyaa keessatti wanni godhamu aadaa irra guddinsaan hancooteedha. <coughs> Hancooteen kun gaa ni biqilaa waan biqilaati. wam bikila kanamo murani bilsheysani bidena waji dada itigodani akasit tukatani nyatani kana diha oromiyat a beekamuwoni okay, waan biraatis buna kala buna kalangaa buna kalagun akuma <laughs> <laughs> <Lugan. laughs> beekamu namni akuma beekutti imo nami toktok beeku dabu mala

Ani buna kalasa ne? imo yogo sabarati ngo da me ta ta gefa wali no yeah. okay, uh, uh, itunan da a me cho ok haye a garu wame jiddigalisa oromi ya fati matu godama guddate? gudate na nola jidigalisa oromi ya haisa timo ta wani bai kama a kuma oromi bai tuti daidai dadi be cuna kuma bai ti ilm na guya ragudin sa guya dugani o, ya bashannanati Guyyaa namni ittiin wallufee akkuma biyya tanaatti diriinkii walii dhiyeessinu san isaan daadii walii dhiyeessaniitu ma wal bohaarsani. wanni biraa immoo wanni qabnus qocoodha. Qocoon kunis giddu galeessa oromiyaatti godhama. Giddu qocoo kana akkaan an itti arkeettiin haasawa muuza baala muuzaatii jira hidda isaatiin dhaabbataa.

Kana sokoni sokoni sokoco ra ta lagani. Ah, okay. okay. wani birati kana marra de beni kita ta lagan. Kita kanan aku nuti bide dai ka jisne tuma mal yo ka bu fa ne jisnami sang kana ra. Wani gore ni kita ra tol chani. Guyuma ta de kita fani. <laughs> Breda da. <laughs> Shawati nya de. E okay. <laughs> dum <Dumiya wa. laughs> Wow wa. da beredar yeah. Um, guru kaba oromia mal tu كابو أرومية تيمو وهي كمنا واني سوني سي هدو أرومية داف نيمي آمي واني سوني وصوني نيم جدرو نيمي آنا فكرة أفاني ميمي فتين جاتو خيابا بركم سجا بركم سيخوني غربو دا غربو تانا أخاواني توما لتادان شكوماني هاي وان كانانو نيم بي خابان أما يادلي ما يادلي ما يادلي ما يادلي ما يادلي ما يادلي لا لا شكو مني تي kaysumma jabdu dura ayan kaysumma jabdu talal <laughs> malsinam alasiduakamakabalta esumesia anmashukuman barean asuma isan kasumesan oromo gawannamakesumeshinabd adunya arabetebaha oromia rais wahikabna gwari baha oromiada badufa kabna shumo kabna Dura waye badu haa dubbannu baaduu ngaa karaa hedduun tolchuu dandeenya. Aannan kana ilmina. anan kon gize ilmame Aannan kan ni raafna. Maaliif nee naseeta? Hayati yoo kajaaniin qoodda hayati tokko jira tika tokko. Sanumanne waan akka kaasaa fi geebaatti? Cinaan geebaan cinaan geebaan wanni godha kaasaa fi geebaan raasaa. Ati raaftee beektaa?

raaste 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 akka dhadhaa takka gubbaalaal akka dhatti baha dhadhaa sangaa gubbumaa wanni goote tuma baaduunga ni oomina shuuroo tanaa gizee nyaattu nyaatteetu hin fi dhadhaa firraa dhiisa gizee baaduu adda. Wajjin nyaachuu ni danda'e shuuroo wajjin nyaachuu ni danda'e. Shuuruma wajjin nyaatanii namni nu shuuruma wajjin hedduu nyaata Shumo kama naga. Shumo. Eh, Shumo taka ya teri weita. Shumo hana ni nyati beka na, na Garu yon arke numa -am beka. Amo akseti naf. Hmm. Akseti naf imulla tunu iki me. <laughs> Shumo antenya. Ashangore Ashangore mbio. Asha. <laughs> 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 ashangore walje <laughs> maga. Full full biyetha na ni

walin naita tumi irin da bishani ta sindi da tanaita sun ribu rumun hayatta. yaluma shidatta. yalashidatta tuma baka gize bilci halkan guya gutu nya cha oltu irin dabartu in akka aka gari ta mai waita

biyya teenyatti te adii akka dhadhaa kana laala. Ni mi'aawu kan yaa dhandhamee kan na ibi dara darbe na nuti subaata teenyatuma nyaana laala laa qofni. Biyya deebi biyya tiin deebi yaala. Saniif jecha jii. waan hedduu nuu ibsite aanuu waan hedduun baradhee jira har'aan